جاللا في خبجة وجين دكتور بالكيسة مثلا سخين يخن دراني أكام يتنش أزب لها العدل ما نسيخ ريفة ميخيسة تكو جاللا وفا تسقباوي توبيك لما داق جزي لفتمو دوكمنتي كي كادادا كاتي ملتي سيته هاسووتا خيخن غرغراتي في كان هندا كابانيسي قدفنا يجو ملكو جبادو سياسة وجدو لما سير جنيفسن فين تباسي سين جنة غريسا غود إيغمخان غود إيغمخان أفام فاجيسي يا بوده ديبيتي دي فمنو غافتي خرداباتي ندفتا ينه أبدي قبنا يو سنتو باتمو hala jiru wajjin dhimma kee guutuu guutitti dokumentiin ta'e yaa bakka turte hunda dargaggoota irraa eegali maallaqni ati mallattee isaa turte dokumentiin ati mallattee isaa turte eega lafarra dhufte maas wanni ati mallattee isaa turte fi kun hundi harka doktor Hagasa Ibrahim galee jira sheekh ja'iinsi injaabar yaa taznaana gobas أكم جرتان المان رومودا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبلين كي يخسلام خد الدنيا رجرتان ندينو وبلين كي يخن كريستيانا كفي كواك إفتها سلاما نخي يخون الرابوك لا فجرتان تسنانا كابود أكم جرتان جولين نجا بدادا الحمد لله رب العالمين invite share goda breaking news سجلي وبو خي ساباتين ودك أبدي إسن دقيسنا سجلي وبو في أدب لسما أرومو شنه adda bilisummaa Oromoo wayyaanee bakka lama addabaatee wal rukutte ka hoggansisi addabee nu harka dhaqqabee jira. Isii tanamma akka breaking news itti arraantan isin dhageessisnu ta'a. Dhiyaadha. Kana ta'ansuudhaan dhimma Dr. Biraanuutii fi Heenoo gabbisaadha. Wayyaantichaa akka gaariitti kan shakashaknu ta'a. Heenoo gaafa biyya dhufe eessa ture maal godhaa ture maal kadhachaa ture tajattus taarraantan saaxillu keessa jirti. أكنمت اللي يجول لتين المان ورمودا المان إثيوبيا دا سباسب لمي هند بيا سعود عربية من هيد أترك تاجرنيف موتم ماليات مال تودي ما جرتين جتو الرئيس نيف جباس لطا إنجي فنورايا تساوي جوال كبته سرنا هارا موتم ما مو بيتشمن استرا دكتور بيجين هندم موتم ما أمتان أمتها في التمين خم فول بنا دي دمي أفر hundaa'u deemu haala kam qaba sarar diima mootummaan haarayaa kun qabu shananoo maali tanya turraa haasofna dhiyaadhaa invite share godha nu hojii turaan afeerraa teenya akkuma yeroo biraatti waa saaxiloodhaan beekamna dhugaa baasuudhaan beekamna haqa uummatatti himuudhaan beekamna sodaachuu dhabuudhaan beekamna dhugaadhaaf dhaabbachuudhaan beekamna tanaaf amma qabsoo teenya adda rasaasaaf kanneen qabsaa'urraa if boodan jennu ha qabsoonuuf uummataa fi malee aangoo eenyu jalattuu qabuuf miti qabsoon nuti gaggeessinu sabaaf qabsoon nuti gaggeessinu sabaa sablammiif qabsoon nuti gaggeessinu tabiyyaati ta dhuunfaadhaati miti tanaaf qabsoo bifa hundaanuu gaggeessina ijoolleen biyya arabaa keessatti rakkachaa jirtu ilmaan oromoo haa ta'anii ilmaan sabaa sablammii biraa haa ta'anii rakkoon gadadoon isaan biyya arabaa keessatti arkaa jiran dhugumaan tan nama gaddisiistu mootummaan Ethiopia nama kuma 40 hanga kuma 70 gaw haga ammatti wal faraqaa biyya galchuun isaa beekamaadha. Haa ta'u immoo lakkoofsi nama biyya Saudi Arabia keessa jiru sababni ittiin hidhamu sababni ittiin rakkoon isarra gahu sababni ittiin xalafamu sababni ittiin wanti san rabbii isaatii fi isaatu wal beeka. Haa ta'u immoo akkitti obboleeyyan keenya ilmaan Itoophiyaadha kan achitti rakkachaa jiran nulle laphee teenya tanu diimeessitu tanu dhiigsitu qalbii teenya tanu cabsitu ka qabsoonummaas ka biyya keessaa qofaaf miti ka biyya alaa jiruufis lammiin teenya hundinuu lammii teenya tanarra dhaabbateet mootummaan ummata biyya alaatti rakkachaa jiran hundaa'u biyya galchaa ka jiruuf nama 70 ol 40 hanga 70 gaw kaleerraa eegalee joollee haadholee dabalatee biyya galchaa jira jechuudha. Ammallee joolleen mana hidhaa jirtu oowwaan rakkachaa jiran beelaan rakkachaa jiran dheebuun rakkachaa jiran eenyummaa isaaniitiif eenyummaa gizee jennu oromummaa miti beek naggata oromummaa kun dhaabbachuu qaba nagganni oromummaadhaa kan namni bakkayyuu haasa'u kun dhaabbachuu qaba abbaan filateeti karaa fadhe deema abbaatu filatee karaa fadhe deema bakka deemen rakkoon gizeerra geesse immoo way biyya ta'oo way mootummaa ta'oo jechuun saanaf
mootummaa jawta dammoo halee arrabseeta down abiyyi jeeta mootummaa bilchiginnaa ta'eeta mootummaan hin jirtu jee arrabsaa tureta nuuf gala kun waan fadhee jee waan fedhe dubbadhu waan fedhe goot nuti leecalloo sirraa qabna siif adoonna nuti leecalloo sirraa qabna siif laalanna nuti akka mootummaatti siif hacuucamna siif rakkanna waan ati nu dubbatteef waan ati footoo nu garagalchiteef waan ati footoo ol nu garagalchiteef waan ati nu arrabsiteef dantaa keessiin hin jennu nu laallata beekaa qofaa fi mika qabsooyne wallaalaadhaafis haaqila qofaa fi mika qabsooyne gowwaadhaafis ergamtuu qofaa fi miti kan ergamneefis doofaa qofaa fi miti hayyuufis hunda namaatiif qabsooyne hunda lammiitiif qabsooyne fokkotaa bareedaan qabu qallaa furdaan qabu naannoon qabu amantiin qabu wawuma takkaa'uun qabu biyya keessaas biyya alaa jiraattus rakkoon teenuu laallatti akka mootummaatti siif dhimmamna hidhamuu kee hin barbaadnu bilisa baatee nu arrabsuu kee irra filanna nuti maal nu godha ati hidhamtee arraba nurraa dhiisuurra ati bilisa taatee nu arrabsuudha irra sii filanna nuti maaliif mootummaa daree nuti si kan arrabsuufis qomni teenya balloodha kaaduti nagaa taatee bakka feete deemaa akka feete dalagattee haadhateetiif mana jaaraa obboleeyyan kee gargaaraa maatii kee gargaaraa yoo nu arrabsite rakkoo miti akkasirra filanna nuti bagani hidhaa nurraa seentee arrabni kee nurraa dhaabbate hin jennu nuti hin jennu bilisa ta'eeti nu arrabsi irra kaayinne saniif sii qabsooyne saniif gadadoo si argu jirra saniif sii dalagu jirra saniif sii carraaqu jirra saniif bilisa taatee biyya feete keessa akka feete deemte akka feete dalagattee akka feete nu dubbachuu akka feete nu arrabsu akka feete footoo nu jijjiiru akka feete nu godhu mirga qabdaa ammoo ati lammii keenya hogguu ati muddamte hogguu ati balaarra buute hogguu ati boochu hogguu ati gadadoo agartu hogguu ati mana hidhaa duutu hogguu ati mana hidhaa rakkatu hogguu dubartiin xuriin mana hidhaatti itti dhufu hogguu haati ulfa qabdu mana hidhaatti ilmoo dhaltu hogguun fi mana hidhaa keessa gadadoo sitte coraan nu lola marrimaanin nu sossoa lubbuun nu dhaabbata onnee du'a nu filata siif rakkannaa jechuu tanaaf mootummaan dalagaa jirti tanaaf mootummaa achi jirtu wajji walaasoyte hidhamtoota keenya kuma meeqaatamta ga'u ka mana hidhaa jiru hunda karaa danda'amee wal faraqaa nooli isaanii bahii isaanii ka biyyatti itti galan ka biyya abbaa isaaniitti itti galan ka asitti itti galanii lafa isaaniirratti itti hojjetan haala itti qindeessitee galchaa jirtu galchaa turte hibeeytani ammaas isin galchinaa jechuu ni baatan mana hidhaati ni galtan kara biyya keessanii warri biyya alaa jirtan ka warra girrisaa mana hidhaa jiru kanatti jaas jettanii mootummaa gollolchiisaa jirtan goofandi ijoollee tanaa guuraadhaati hogguu biyya galan akkattiif qubsiisan karaa mijjeessaa heenoo gabbisaa ittaana habte isqeel gabbisa warri oromoon ta'anii biyya alaati ijoollee tana jaas jettanii mootummaa wali buustanii hiree biyya alaa baatan isinii qopheessina jettanii ispoonsara isinii goona jettanii maatii fi mootummaadhaan wal lolchiistan okay mootummaan akka mootummaatti ijoollee tana fuunee kara biyyaatti ni galchina warri qawwee jaallemaa bitaa jechaa ijoollee tanarraa niiraa guuraa turtan warri rasaasa jaallemaroof guuraa jettanii ijoollee tanarraa maallaqa guuraa turtan warri ijoollee tanaan qabsoo maarree balaaleffadhaa maarree arrabsaa jettanii kallattiitti kannaa turtan amma ijoolleen tun muddama keessa jirti maaf calliftan baasaa kaa hidhaa mootummaa yoo taatan isin ijoollee tanaaf sagalee ta'ummaa dadhabdan BBC irratti Aljazeera irratti Keelloo irratti Tigraay Media House irratti warri lafarra borortan Tigreedhaaf ijoollee tanaaf lafarra bororuun akkamitti isin jabaate warri biyya alaa jirtaniin baanaa beeka ijoollee teenya ni galchanna kara biyyaati obboleeyyan keenya ni quuqamnaafi ni yaannaafi akka kara biyyaa galcha mootummaa walaasaa jirti ambaasaddaroonni walaasaa jira qoonsilaa walaasaa jira haalli isaan biyyatti galan fandi maal kafaltii xayyaaraatiif maal isaanii qophaa'ee biyyan ni galchina garuu warri wayyaa deefuu lafarra borortan ijoollee tanaan nurraa saawuditti hidhamee jettanii lafarra bororuu maa dagattan انت كان ودولار ابو برورتن يسن انت
hay jolle tun jolle teessanii miti maaroof maallaqa ergaa ittanii irraa gurrachaan turre qabsoo sabaa deeggaraa ittanii karaa dattaanetti jolle tana ergachaan turre miskiinota kana arramaaf wayyaanee wajjinuu lafarra bororuu hin dadhabne wayyaanee wajjin lafarra gangalachuu hin dadhabne wayyaanedhaaf booyuu hin dadhabne lammii teenya kayyattanii kanaaf quuqama akkamii dhabdan akkamii bororuu dhabdan okay tun isin jala galtee haa jennu nuti ijoollee ni galchina goofandii guuraa ijoollee tana quubsuma waldaan jaaramanii faabrikaa banatanii waldaan jaaranii bulukeet faabrikaa banatanii waldaan jaaranii raabsii maarraa dinnicha banatanii taqamadii banatanii waldaan jaaramanii ooruu qotatanii waldaan jaaranii hanaggatanii waldaan jaaramanii ijoolleen tu waa dalagattu hoggu biyya galte maallaqa oli guuraa ijoollee tana karaa diasporaatiin asitti gargaara akkasi gaa oromummaan gaa tana mu'amire eshi nuti ni galchina isin maallaqaan asi ijoollee qubachiisa humnatti godha dee ijoollee tana akkanuma Facebook irratti way lammiito jettee imimmaan gadhiiste footoo isaanii gadhiiste sabboonaa jedhamu barbaadde way lammiito saawdii keessa jettee bocheetuma sabboonaa jedhamu barbaaddanii eega dhiira taatan eega dhugaa taatan eega qabsaa'ota taatan nuti ijoollee tana akka obboleeyyanitti akka mootummaatti kara biyyan ni galchina isin ammaas waan isaanitti naggatanii itti qubsiisanii humna diinagdeetti horatan ittiin nu gargaaraa isiniin jenna jechuudha warri biyya alaa jirtan ka jaallemar yaa ufsiisaa kaasilaa obboleessi jaallemaroodha maallaqa qabaa godhattanii mimmaantana akkami qabsoon gandaa finintee eegachi dhufe darribaa torbiirraa gara ammaantana maallaqa qabaa dhaabaa aboodhatti jijjiirtanii ete darribaa torbiidhaa sisaa obboleessi jaallemaroo doolaara 95,000 maqaa qabsootiin guurrateeti biyya sponsora kafalee yuunivarsiitii kafalee barachuu achi dhaqeefi የንጉስ ቤተሰብ አናሪዎች ወረማቲ ንጉሳ በርሲፈቱ ቢቲ ሲንቀሳውኒ አይ ቀሳው ኦሮሞ ወጀጀቤ ኦሮሞ artistinis numaluma ta'uu qabdi ka sponsor arkatus numale ta'uu qaba ka hoggansarra ta'us numale ta'uu qaba ka maallaqa guurus numale ta'uu qaba ka abiyyi balaaleffatu hunda ta'uu qaba ka qabsooftu hunda ta'uu qaba ka hoggansarra ba'u numale ta'uu qaba akkasi herri keessan isin qabsoo hoggantan isin niiraa teenyaan sponsora baatanii alatti barattan Harvard University هي اسمه سنجل مامين الموسي عنن دوركتيتي اسنيف قرش دي باخفلتي اكاسي تورومو تون قرصا ديمو قبسو اورومو نغد غدچو يوم مدابو تيسن اي نومالي وين نومالي يوم مدابو تيسن وان كنا ميغا جولي تنرتي سلالا جولي سعودي عربيا دا امان تنركچا جرتو تو واف قامسي كنا غبا جرتو تجرود ادبت تهانقت arra mootummaan isaa yaammachu jiran kun mootummaa kale arrabsan mootummaa kale dhaba muuru qabdayet jaaniin mootummaa kale olorratti ofsistan mootummaa karamale oftan kalen warrabsitan jenneemo abaddan hamtu isintiyaan namme qabar khanu arrabsu jiru khabiyya khaysa dufe ganda khaysa deeme jimal luqatu ka ganda khaysa deeme nagaan taw jiru obbole yene meeqa hojji deemu jira hijaan qabnu gara خايو قمنا خايو سبا ملكيسو خايو سبا افدرج ايسيسو خايو سبا خنا انجفاتا تاسيسو قمنا ملي خايو اوبولي سميدو دا ان قمنو جاسن تنافو اوبوليين كينيا كان بيجا سعودي خيسا جرتن ربي ركو جلاي سناباسو ربي دليك ابدن جلاي سنات كل ليسو سبب سنتي موتما نسنيتا اسني في موتما يفبيخ اكا موتما ايثيوبيات موتما تينيا بقتا بك هندا galchaa jirti kuma 40 hanga 70 gaw galchaa turte engada nama dibasadi fi didami jaamu mali ol khacaalu biya arabarra galchite haada fi ilmo wal faraqa haada fi ilmo dursani manguddo dursani dargaggeessatti aansu faraqana kasi deemt
ترامي كدبيتن الراكا سوين ترامي كدبيتن الراكا يجنن بيتن نمني خين يهيري بيالاتي يج رورو نسون كاين بيالاجي مراتي بيالات تشديما نوتي بيالات اسنه امته خين ين بيا خيسه تصدمنه امته خين قبساو جرا وان بيالات تسانر كان بينو تنوتي اتشدي نه ابني اسدچان اسان بي في ربي ابيخو نوتي امته رفلن اسان ما لقى فلتن آتو موركم بكفيت جزء قبضو دويدا ستي جراجبات قبنو لميتين فونكين نولا ليسا إسنيف لالنا سجله إسنيف تانا موتو مان كرابر باتشون كرابيجات تكسنجل إبا برباتشون دنيقونا كونسيلالين أمباسادوروني بكيو جران هالكني بويا إما كيساني رد لغاجران no doubt كرابيجاتي ساني نيجلتن هوكو بيجاتي ساني نيجلتن مو وري بيجالا راك أبسو جرجاو خماتي برسيفاتو سان خماتي نقصا قدرتو سان أكاتا تكوبتني دينجي خيسة تسنتن دان دي خرا دياسبوراتي في موتوماتين أكا غوفن دي أمتني أمرها وسو جولي نقل والجلا قالوا جرا نما ميكا غرغارتني بيتن نما ميكا قوبتشيستن نما ميكا جروسا جرتن بيجالا رايغن نقلي بيجغلي بقتا جي بيجارا باقبمي بيجغلي ميكا دكانا بنتشيستن ميكا مينيباس بالتنيف ميكا باجاج بالتنيف ميكا ماتي خي ولا ندو يتنين خماتين دكو بخام مغلوجر حكمتين بيجغل جيركت سنون دار بچون اسن راي غمتي اسن جن غرتي سن چلا ويوخان مقا اوروموتين نغدو دابا انتاتو اسن تنديس نو اسن جن نغا ياو حقدو بچو مقان ديسنف غربيراتين أدي بلسما رومو شاني رام بيكمت توجاني راوجين براسو دم أولجين نخان أوجي تورتي نخان يسيدا الدنيا رتين بيكمين أمان تنمو وياني أوجين دابني تيو متبيسيست كابساني تنمبي نمو وياني أوجين ندابن را ورخوتا جرانيتو داوا هوغان سا وياني خايسين هوغان نجو شانين داوا أدي بلسما رومو دا وراوياني أوجين دابن نجو متا داوا والدواتو جرا يبر نوتين ينا مالي والدو جرا نوتي خاقب سويني سبافي مالي لفينا دي غمدا أكاميتين بسا الدنيا أكاميتين سوري سجارة باغدا أكاميتين مولي سباغدا أكاميتين كيرو كماشن تقبصوتن الروري غمتا أكاميتين ديغا هاجالو داتا وياني في شاني ولي نجيست أكاميتين أكمل شرا شنين دليدة أجعلون الرجست أكمل بعدني وياني وجين دابن إلمان رومو تلسن إرچرا وياني نورافته غوتا سودان كمنه خولين الراتولت خدوبات الراتولت كأبافة ده وانفة ده لكي تيمو شنين وياني وجولي قلتي أرومو قبصون نينيتي هاجالون ديسا جست أكملت وياني وجينا بنيلو ليتي باندا قبصوني حق أف منابات فيا ليسين ورينو كما قبصو روموتا نافجاني منابان ورينو ملين غوغوم سيت وريك قبصو دجيا تشيسين والحق أواجران جيجو والحق أوا تونين جفدو دو رومو سريدا ينجو أما اللي دانا أبو مفادي خاو أما ورا هوغان سوياني تو أدبلي سما رومو بباسا جرا هندي خيسانو غوري غورا فردا ريفو سين الرتين سيني هيبي سغالي هوغانسا ادبلي سما رومو شانيرا غرا هوغانسا ادبلي سما رومو شانيرا رت بلبلانت او ديونسا نودا كابيجرا لاميتو والدغيسيسا شير غوداتي امه اورومو بيرانغا خونو سغالي اسنين دغيسيسا يتو وان قبصاوني أورومو فياليسين قبصو أورومو تفباتي التبليسما أورومو شاني خيسا سنتي هقان سيسيدا أبدن دوني دبم نمالي تيكيتانا مالي وياني وجين دابني أبدن وتكما أمني جان وياني دين خيني قراجة خزلالة ميجتي هقان سي أرانتانا سغالي دان وانتا جو breaking news in good tana نواركا جيجر خونو دا جي فرداغا Kasi berbadu itu gongo mayu. Saya itu orang tu selenge lagar. Toko sabi wana masih kasi Kanada yo mengebahas sih kasi Kanada sih kasi rawanan teh ini amma tiga bahasa sih kasi toko sanad. Isu.
Inni lammataa immoo haalaa fi yerooni dirqama kanarraa hin daangessu. Bakka kamiyyuu taa'amee waan hojjetamuuf qabu dirqama deemuu qabu baachuun hin danda'amu. Inni kan biraani. Ani har'a dhugaa waaqaan sitti maal siin jedha laanni kun iccitii koo kan keedha. Iccitii koo kan keedha. Nama kan biraatti sin hin deessi. Nama biraatti hin himne. Akkamiidha beektaayi. Kariyaatu kaleessa sadarkaa gadi irraa isaa dhumnu walirraa isaa dhumnu mul'ata fuulduraa isaa qabaannu isaa dhiibnusi. Quuqama oromummaan keenya har'a immoo baalee dhumnee bakka kanarra jirru kuni nama laallees haa ta'u keessuma keenyan sammuumti keenya itti nu amalees haa ta'u. Har'a jechuudha qabsoon bilisummaa Oromoo har'a qaamni qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeessaa jiru. Waan hedduu jira beektaa kana keessa. Waan hedduu jira beektaa kana keessa. An akka carraa ta'e dhuguma sitti himaa beeki. An dhuguma sitti himaa beeki. Kana hanga guyyaa har'aatti sammuu kootii dhiphachaa jiru jechuudha. Kaleessa utuuni seenaa waraana bilisummaa Oromoo seenaa qabsoo Oromoo eessa akka ga'e eessa akka jiru bakka dhufee ga'e sana immoo akkamittiin akka dhufee ga'e seenaa marraa beenna. Garuu qaamni qabsoo kana geggeessaa ture akkamittiin qabsoo kana geggeessaa ture waanta jedhu seenaa qulqulluu hin beennu. Akkasumatti nagarree jechuudha. Garuu seenaan qabsoo Oromoo seenaa dhugaa ta'uu ishee qabsoon kun qabsoo dhugaa ta'uu ishee beenna. Garuu qaamni qabsoo kana geggeessaa jiru qaama dhugaatti malee dhugaa sana qabsoo sana geggeessaa jirudha moo qaama akkamiidha waanta jedhu dhimma irratti hin beennu haala ajjootee irraan kanatti. Nu maleedha. Har'a garuu jechuudha. Isan waraana bilisummaa Oromoo ta'e osoo hin taane waraana bilisummaa Oromoo akkasittiin nan argaa akkasittiin argee wajjin nan jiraadha jedhee yaadne waraanichuma ta'eedhaan akkuma sanatti jiraachaa jira. Kan ammoo nama qabsoo kana geggeessaa jiru kana keessa immoo tarii jechuudha namni dhugaa dhugummaa irra dhaabbatee dhugaan seenaa qabsoo Oromoo dhugaan qabsoo Oromoo kun itti dhaga'ame dirree kana kan seene jira. Kan immoo akkasumattiin haalli jireenyaatti ulfaatee waan nyaatee bulu waan ittiin jiraatu dhabee raawwatee dirree kana kan dhufee jira. Kan immoo meeshaama kana baachuu hawwee waraanuma kana immoo ta'uu hawwee kan dhufe immoo jira. Kan ergama diinaa fudhatee immoo jechuudha diinaa itti fakkaatee immoo qabsoo diinummaa dhufee immoo maqaa qabsoo kanaan kan geggeessaa jiru jira. Nama hamma kanaa jiraachaa jirra har'a guyyaa har'aa kanatti. Kaleessa gaanee jechuudha utuun gara kanatti hin dhufiin utuuman seenaa akkasii kana nan beeka ta'e dhuguma har'a akkan itti jiraachaa jirru jechuudha. Inni kun iccitii keenya isa guddaadha isa iddoo olaanaatti laachuu qabduraatis. Isan nama kamittiin himne jechuu fedhisutti maa jiran kana. Waraana yoo ta'e irraan kana iccitiin kan waraanaatidha iccitiin kun. Iccitii waraanaa sitti maa jira. Garuu jechuudhaan kaleessatu waan kana nan beeka ta'e dhugaa waaqayyooti waraana bilisummaa Oromoo hin ta'u. Dirqama Oromummaa kootii garuu bakka naa danda'ame taa'anii haala naa danda'amu keessa taa'an dirqama Oromummaa kootii baadharraan kana ta'e waraana bilisummaa Oromoo ta'e jechuudha har'a nama kana wajjin qabsoo kana hin geggeessu. Maalirree waan kanatu jira waan ta'eedhaa fi inni tokko asii lubbuu isaatti kennee waan hundumaa jireenya hundumaa isaati utuu beekuu rakkachaa jira. Inni kaan immoo jireenyuma har'a dhufee kana keessatti jiraachaa jiru sana jiraachuu dadhabee har'a dhufee jireenya kanatti jiraachaa jira. Qabsoon kun akka isheen hin godhamamnee fi kan daandisaa jira hedduun. Amma ati kaatee dhufte akka kootta yaada akkan si beekuttanii waa'ee kana xiinxalee yaadaa jiran beeki. Isaan maa caalaa aarta dhuguma dhugaa waaqaan sitti maa gahe akkan itti jirrutu argite jechuudha. Inni kun iccitii keenya saka waa. Maal barbaadde Oromoo kanaa oola? Amma girrisaan mataan qulfiidhaa ifiif walitti bilbilan jee yaada. Girrisaan mataan qulfiidhaa kun dubbiin soba jaa maaliif girrisaan gingilchaan qabu? Ay girrisaan waa gingilchuun beeku. Benefit of doubt waan jaan hin beeku laata dubbiin tun dhugaa ta'uu dandeessi shakkii xiqqoo takka kannullee girrisaan hin danda'u. Maaliif qulfiidha kanaa qulfii.
warri nu malee kuni fi warri shanee kunis warra mataan qulfii kana barbaadanii ragutu warra sammuun banaadhaan barbaadanii beeka. Inumaan barbaadan isaan warra mataan qulfii barbaadan. Maaliif hanguma isaanitti qicatan malee bakka biraatatti qicatu hin qabu. Yoo waan kana ta'e girrisaan hangumatti abbaan girrisaan deemutti guuttatee guuttamee ta'a achi booda qollofame bakka hin qabu yoo itti qinceetti gubbaayyaa hin fudhatu. Uumaa jalloo bar girrisaa jechuun uumaa jalloo hin fudhatu. Hin fudhatu. Dhugaan jirtu immoo tana. Qabsaa'onni kana jechaa jira. Dhuguma rabbii san osoo ta'e anarraan tana qabsaa'ota Oromoo kana keessa seeneetuma qabsaa'u jaabar osoo akkanatti addi bilisummaa Oromoo jirtii beeke inuma seeneen qabsaa'u jaabar. Sii kaaseerra jaabar. Dhageeffadhu. Inni lammataa immoo haalaa fi yerooni dirqama kanarraa hin daangessu. Haalaa fi yeroo dirqama kanarraa nu daangeessu jaa. Waan hojjetamuu qabu dirqama deemuu qabu baachuun hin danda'amu. Inni kan biraani. Ani har'a dhugaa waaqaan sitti maal siin jedha. Bad dhugaa waaqaan sitti ma jaabar. Nama kan biraatti siin hin deessinimus. Akkamiidha beektaa? Way girrisaa yaa qulfii baname haa. Mul'ata fuulduraa isaa qabaannu isaa dhiibnusi. Quuqama Oromummaan keenya har'a immoo baanee dhufnee bakka kanarra jirru kuni nama naannees haa ta'u keessuma keenyan sammuun keenya itti nu amalees haa ta'u. Har'a jechuudha. Ay girrisaa. Qabsoon bilisummaa Oromoo har'a qaamni qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeessaa jiru. Way girrisaa. Waan hedduu jira beektaa kana keessa. Ana akka carraa ta'e dhuguma sitti maa beeki. Kana hanga guyyaa irraatti sammuu kootii dhibbachaa jiru jechuudha. Maan dhibbanne sammuu kee dhibbachuu qaba. Kaleessa utuuni seenaa waraana bilisummaa Oromoo seenaa qabsoo Oromoo eessa akka ga'e eessa akka jiru akka dhufee ga'e sana immoo akkamittiin akka dhufee ga'e seenaa marraa beekna. Kun sagalee saneeti dhugumatti. Garuu qaamni qabsoo kana geggeessaa qaamni qabsoo kana geggeessaa jiru. Waanta jedhu. Akkamitti geggeessaa ture kan jedhu. Akkasumatti nagarree jechuudha. Garuu seenaan qabsoo Oromoo seenaa dhugaa ta'uu ishee qabsoon kun qabsoo. Breaking news kana gaa. Qaamni qabsoo kana geggeessaa jiru. Hoggansaa waliin bilbilu jira kagaaraa keessa jiru shanee. Dhugaata malee dhugaa sana qabsoo sana geggeessaa jirudha moo. Neetwoorkiin nu harka jira, baankiinis nu harka jira, baankiinis nu harka jira ammaan kana. Yaa xalafuun ni danda'ama akkasitti wal'aa. Isinumatti girrisaa keenya. Hin danda'amu isin fakkaataa. Isan waraana bilisummaa Oromoo ta'e osoo hin taane. Ay girrisaa. Miskiin. Nan argaa akkasitti. Waan mootummaan taate beektan. Wayii. Osoo waan mootummaa dhugumatti. Dhugumatti osoo waan mootummaan taate beektanii yaa girrisaa ta'e mootummaa abbaa fadhe hamaa Oromoo ta'ee itti goggoojjan. Hin beektan kaa. Nama jaalachuu mootummaa jaalachuu saba injifachiisuu if injifachiisu wal addaa waan adda addaati. Osoo mootummaa jechuun maal akka taate isinii galee. Hamaa fadhe yoo ta'e abbaan mootummaa sanirra rarraata malee nama jala hin ceetu. Nama jala ce'uuf immaas uummata filachuun waan addaa ta'uu osoo beekte nama jala hin deemtu uummata jala deemta. Addi bilisummaa Oromoo har'aan tana waraanni kanatti walitti bilbilee hiccittii walitti himaa jira jechuudha. Garagallee garagalaa. Hoggansi keenya hattuudha. Osoon akkana beekee qabsoo tanatti hin seenu. Osoon akkana quba qabaadhee qabsuma tanatti hin seenu. Dhugumatti mataan irraa na dhukkubee. Akkami mataan nuun deemu kun qaddiinaa adda bilisummaa Oromoo hogganu kun dhugumatti quuqama sabaa qabaa je'eef gaafadhee rakkachaa jira. Osoon akkana beekee an qawwee